haala hooggansa keenyaa yoo ilaalu kanuma keessatti immoo bifa lama sadii qaba hooggansi keenya. Bifa lama sadii baay'een waan gaarii yommuu argu kutatee itti galee onnatee qabsaa'aa ture hooggansi keenya baay'ee. Karaa namni kamiyyuu yaadne baay'een hooggansa keenya hojjeta kutannoodha. Kaan kaan isaanii giddu galeessa kaafnee godinatti eessatti rakkinatti yommuu erginu amantaadhaan fudhatee hojjechaa aanaarraa ba'ee iddoo biraatti amantaadhaan fudhatee jijjiiruun irra jiraata jedhee hooggansi keenya baay'ee kutannoodhaan hojjetaa ture jira hojjechaa jira. Inni kaan immoo akkuma sila jedhe cal jedhee gidduu kan dhaabbatee qilleensa garamitti bubba'aa jira garamitti qilleensi kun qilleensa'aa jira jedhee akka meteorolojii garamaaf gamana ilaalamu baay'eetu jira as keessa baay'eetu jira. Keessuma dhaabbatee boru maaltu dhufuu danda'a. Amma akkumti qaamni keenya kun itti deemaa jiru mootummaan kun itti deemaa jiru sirriidha. Falaasama addaa keessa galee siyaasni isa duwwaaf kan gale godhe akkumatti amma mootummaan keenya deemu kun eessatti deemaa jiru eessattu deemaa jiru gara uummata Oromootti kan inni deemaa jiru eenyutti deemaa jiru. Iccitii biraan qabu. Qalladuun nurra jiraatu waan ta'eedha. Qalladuun nurra jiraatu dhimma lubbuu uummataa irratti jireenya uummataa irratti qalladuun nurra jiraatu waan ta'eedha. Gara uummataatti kan deemaa jiru hin argu kana. Etuu arguutti hin argu. Etuu dhagahuutti hin dhagahu. Maaliif waan inni bare kan bira isaaf qabsoo sirrii jechuun wanti biraan hojjetame waan inni waggaa 15 20 irraa beeku sana nenuun baasne nukisaas. Bileesingii yoo argate malee waan ati taakkoo tokko deemuu hin dandeenye. Hooggansi kun boru maal ta'uu danda'a? Ayi warri kun tokko warri kun ji'a lama sadiiyyuun gaarii. Maaliif waan inni of keessaa baakaappiin inni qabu waan jiruuf baakaappiin sun waan inni itti himu hambiraadha waan ta'e waanuma hooggansi kun waan uummata kana waan afaan uummata kana waan dubbatte waan faayidaa uummata kana waan itti dubbatte boru bakakkaa wayiidhaa kan balleessu garuu inni barbaadame baatiriidhaan kan dhufu. Kaalkuleeshinii akkasiidhaan as keessa dhaabbate kan wannoodhaan termoomeetiriidhaan wannoo lakkaa'aa ol baay'eetu jira hooggansa keenya keessa. Inni kaan immoo namni baay'een jibba walirraa qabu hin jiru. Jaalala addaas walirraa qabu hin jiru kan walitti nu fide qabsoodha. Uummata kanaaf qabsaa'udha waa biraa miti. Sana jechuun immoo hooggansa mataatee murtii murteessuu qabda. Nama hojjete jajjabeessa nama hojjene nama balleessu adabaa yoo ta'u baate hin ta'u haa xinnaatu haa guddatu iddoo nama iddoodhaa kan yookiin rakkoo ga'umsaatu jira. Baay'een rakkoo ga'umsaa irraati. Daliibar godhuu hin dandeenye kan biraadhaan ilaaluun barbaachisaa. Kaan kaan isaa immoo rakkoo naamusaas kan qabu rakkoo adda addaas kan qabu baay'ee. Hooggansa keenya baay'ee iddoodhaa yommuu kaasnu cal jennee miti kan cagadne akkasitti cagadne nama tokkorraa mindaa inni kaleessa argatu faayidaa inni kaleessa argatu nama tokkorraa hin tuqne smooth transition kan nuti hojjenne. Faayidaa isaan tuqne maaliif jireenya qaba maatii qaba hojjechaa ture nama dheera waa hundi kunuu waan inni qooda keessatti fudhatee gumaacheen as kan ga'e
diskreditin gol. Faidan sa ton tu kami, malon sa ton tu kami, mufate mo, agenis kan ojetu mo ba yetu jara. Mal tu naga lekana keset, jabu naga na bertumara taun, hammam raksa kate, unde kesan imbe. Jirenya ofi isani, rakkin akan nite, bagi yang kenyambe. Bercuma air kaudan, faida way itu akan harga membe, bagi yang kenyambe. Garu marif cinta manam ni bercuma sana. Faida sa jalan tu kami, mindan sa jalan tu kami. Bercuma itu sana raka udaf, mal tu hamba kena sabosi sa. Jepe mualat, wabarat dua jalan itu. Ishi kapso tu masa bosi sakit je, dek absai semua afidanju, buat afidanju. Jijiram afidanju. Laki jerenya satu muti hafai kanjen nefi mutu kan nejala. Faida ambra wanjur tura bercuma ti sana jala. Bercuma ti itu sedang duba, faida ambra wanjur tu wan ini abamu. Agenis kalau jatuh mau bayar, bayar. Itu kalau sedang dengan juru nama kita. Ini kan umma masati akhirnya syekh kita arif yang muda. Umma mu masati. Aci deme odu yo burbure. Wagati arga cuk kadendo. Aci deme balti yo balti. Wagati arga cuk kadendo. Karena dua wadan. Of ume, of jerat kita akan turun mubah itu je. Odu kan ada gambar.